سلاسل بدا يا في رجال لا ستون دجالة يا في رجال لا ستون دجالة دواء النتيا ولا لا دواء النتي يا يومي ولا لا إن يا دينين يا ديني إن يا دينين يا ديني إن يا دينين يا ديني يا نينا من بدا مالكنا يادا مالكنا يادا سلاسل بدا Gangadin Jesu sinadura ifa ililina tahi son santa hedufa ililina tahi son santa hedufa eni yadinin yadini eni yadinin yadini eni yadinin yadini yanina mambada malakina yadda malakina yadda silasil bada ala
gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si oola. Anis biyyaan qabaa kaniin ittiin dhaadadhu biyya too Oromiyaa kaniin jiruuf abdadhu. Biyya too badhaatu magarsituu hunda biyya midhaanii fi albuuda adda addaa. Baddaa fi gammoojjii gaarranii fi raarota kan hormaanni quufa haadha beeyladoota. Haadha beeyladoota. Anis biyyaan qaba biyya caaltu biyya too Oromiyaa kan uumaan badhaatu. Handhuura abboodha biyya gootuwwanii biyya hayyuu karaa biyya bifleewwanii. Biyya too Oromiyaa biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si oola. Anis biyyaan qabaa kan ittiin dhaadadhu biyya too Oromiyaa kaniin jiruuf abdadhu. Haadha burqaalee fi laggeen gurguddaadha mukkeen bosonas addunyaa fakkiidha. Gosti shimbirroolee kan halluun faayamte bineeyyiin adda addaa bosona si guute. Bosona si guute. Anis biyyaan qaba biyya caaltu biyya too Oromiyaa kan uumaan badhaatu. Handhuura abboodha biyya gootuwwanii biyya hayyuu karaa biyya bifleewwanii. Biyya too Oromiyaa biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si oola. Anis biyyaan qabaa kaniin ittiin dhaadadhu biyya too Oromiyaa kaniin jiruuf abdadhu. Gannaa fi bonnisi nama gammachiisa ayyoo Oromiyaan hoggayyuu ameessa. Ittiin bulmaanni isii seera abbaa gadaati dimokiraasiin mara ilmaan si hammatti. Ilmaan si hammatti. Anis biyyaan qaba biyya caaltu biyya too Oromiyaa kan uumaan badhaatu. Handhuura abboodha biyya gootuwwanii biyya hayyuu karaa biyya bifleewwanii. Biyya too Oromiyaa biyya sirna gadaa kan ittiin beekamtu mallattoon si oola. Anis biyyaan qabaa kaniin ittiin dhaadadhu biyya too Oromiyaa kaniin jiruuf abdadhu. Ittiin bulmaanni isii seera abbaa gadaati dimokiraasiin mara ilmaan si hammatti. Anis biyyaan